Siamo che però che fanati sassame kalesa nagargarti ambori mosut bi pinjano che
Lord,
waaqayyo sajiraata waaqayyo sarki mootota garaasaa keessa jiru harkasaa keessa jiru waaqayyo satuffatamee gaddu waaqayyo harka keessan ol kaasaa keessa waaqayyo araara nuuf buusi jedhame waaqayyo kanaan amantiidhaan fuula isaa duratti dhiyaanname ganama kana ani jiraataadha jedha waaqayyo bara hundumaa ani jiraataadha jedha waaqayyo ati jiraataadha waaqayyo ati danda'aadha waaqayyo ati waaqayyoodha baroota keessatti si hojjetu argineerra si dadhabaa kaasu argineerra si saba tuffatame olol qabu argineerra si hibboo bara baay'ee hiiku argineerra ganama kana yaa waaqayyo waldaan kun sabni keenya harka keenya gara keetti ol qabna gara keenya ilaali yaa waaqayyo biyya keenya ilaali yaa waaqayyo saba keenya ilaali yaa waaqayyo lafa keenya ilaali yaa waaqayyo gara keetti boonya ganama kana gara mootummaa miti gara saba biraa miti gara kee ol ilaalla ganama kana fuula kee duratti gadi jenna ganama kana ba'aa nutti ulfaatetu jira ba'aa garaa keenya cabsetu jira yaa waaqayyo gara kee ilaalla ganama namatti mannu dhabne yaa waaqayyo gara ilaallu dhabne yaa waaqayyo garuu hibboo saba keenya akka tiittuuf gara keetti boonya yaa waaqayyo ganama kana mootummaa jallinaa akka tunurraa kaaftuuf gara keetti boonya harka nutti ulfaate akka tunurraa kaaftuuf gara keetti boonya kakuu kee akka tinuuf yaadatu teessoo keerraa akka taranuuf kaatu yaa waaqayyo kakuu nuuf qabda gooftaa kakuudhaan har'a nu geesse kakuudhaan as nu fidde kakuudhaan nu baay'ifte kakuudhaan sagalee kee nu bira geesse yaa waaqayyo kakuu kee yaadadhu ganama kana kakuu kee nuuf yaadadhu kakuu kee saba oromoof yaadadhu kakuu kee saba oromoof yaadadhu yaa waaqayyo isa nutti dubbatte sana isa nuuf yaadde sana yaa waaqayyo nuuf yaadadhu ganama kana gara keetti boonya gooftaa na kadhadhaasitu jedhe yaa waaqayyo barri nuyi biyya lafa mootota gurguddaa ilaallu hin ga'e gara kee ilaalla gooftaa hin dadhabne gooftaa wanta yaada keenya hundumaa goone garuu amantiidhaan si dura dhufne ganama kana yaa waaqayyo harki kee nuuf haa qabu harki kee haadha hiyyeessaaf haa qabu harki kee saba mataa isaa gadi jedheef haa qabu harki kee yaa waaqayyo saba garaan isaa gaddeef haa qabu harki kee yaa waaqayyo saba oromoof haa qabu laa gooftaa mootota garaan mootota harka kee keessa jira akka feete gochuu hin dandeessa ganama kana nagaa biyya keenyatti akkati ergitu bilisummaa biyya keenyatti akkati ergitu yaa waaqayyo walii galtee biyya keenyatti akka ergitu yaa waaqayyo dhiiga dhangalaasee dhugunni bare baroota keessatti bara hundumaa inni nutti deddeebi'u akka nurraa ka'u ganama kana si kadhanna nagaan biyya keenyaa dhaqu yaa waaqa aduun kee nagaa nurratti ba'u yaa waaqa bara nuuf fidi gooftaa bara nus wal jennee deemnu bara nuuf fidi gooftaa bara nuyi garaa guutuudhaan gammannee deemnu barichi amma nuuf jedhi gooftaa haaleluyyaa kanan gootaa galanni siif inuma si waaqeffanna inuma si jajanna ati baroota keessatti waaqayyo waan taateef fuula kee dura immoo abdiidhaan hin turre nu yaadatta waan taateef galanni ulfinni hundumtu maqaa keessa ulfina qabeessaaf maqaa gooftaa Yesuus